Amma osoo fuute akkam gootare? Fuudhee egaa manatti hin galfadha kaa. Gizee Galfatte achirraa noo. Halaa sulaatti cufadheenti waa'ii godhadhee ilmoo qoradha. Akkasii miti. Eh, Kophaatti galchanii huccuu takka qamisa takka takkaan irraa yaasan. eh, Subhanallah. Yoo sirmaa jettan. Maari fattare. Ganaa qiyaamaan ilmoo namaa moo? Ilmoo namaa huccuu irraa baasee mootummaan nama dhiitaa? Akkam gootare? Fuudhee kaa gisee abbaan naa kanne mana geessee du'aa itti godhee yaa rabbi ilmoo naa kanne jaa kalaas. Ilmoo lafuma ka'ee dhufaare. Akkamitti dhufan beeku ani. Ani takkaa shamarranitti didaameen beeku numaa wajjumaanuu harkeen beeku kalaas akkamitti dhufa. Sirraa hin barachuu jira gaati doktora. Ayi. Nama Eh? namni akka kayyaa hedduudhaan nu himime kan beeku. Si malee namni hin beekne hin jiru. Hunduu hin beeka. Amma duba akkamittiin fide ilmoota nama giseen fuudhe gisee warri naa kenne. Gizee intala durbaa warri sii kennamu. Eh, Fuutee galattaani eh. gizee kophaa jirtan yookiin haga gaafa galgala gizee aduun galgaloofte keessummaan isinirraa galte kilaasii kophaa seensifatta. Rabbi jalaa na baasi. Hayyee. Achiin suutatti uffanni sitti oowwamnaam jettanii sossobdee takka takkaan dura kootii irraa baafta. Rabbi jalaa na. Hayyee. Isiin hin zagaalti inuma diddiddi. Hayyee. Achirraan suutatti mormatti si marata si hudha jetteeni shaarbii irraa fuuta. Hayyee. Ergasii gizee cimtu si quuqa jettanii waan jarri matatti kakkaatan sibiila mataan qabsiifatan kana irraa baafta. Hayyee. Yaa subhaanallah. Seellaa qiyaamaa fuuldura nu jira. Ee? Qiyaamaa fuuldura nu jira. Ee. Akkanumatti huccuu irraa yaasee mana keessa qullaa waliin dhaabbatanii. Wallaahi rakkoodha. Qullaa namni badi haadha fi duraa hin dhaabbatu nama tokko dura hin dhaabbatu akkamitti ilmoo namaa dura dhaabbata. Ati dubartii dura qullaa kophatti dhaabatuun saalfattaa? Ni sodaadha. Wallaahi. Dhugaa rabbii nan sodaadha. Hin qaanfatta moo hin sodaatta? Qaanyii dhagaa dooktar nama bira akkami qullaa dhaabbatan. Rabbiin sattaraan jennee. Rabbiin wal sattaraa jedhe malee jaartii teetirraa sattaradhu jedheere. Jaartii badii akkamitti yaa'e. Yaa rabbi jaa akkana Jaartiin taanaan teessan uffata keessanii jedhe bar Rabbiin. Eegaa uffata kiyya yaanii wajjin qabbana faa sirraa dhorkiti kalas wajjin ciiftanii qabbana hara qabbanaa sirraa hantee baxxaanii akkas jedhan ka akkasuma malee hin beeku ani badi akka biraa. Jaartiin teessan uffata keessanii jechuun maarree uffata isin qabdu san irraa yaasaa ka ofii ofirraa qabdan ofirraa yaasaa isii uffadha jechuu bar maanan ayaata kanaa. Yaanii akka feetan godhaayi. Ee. Yaa rabbii kiyyaan inni sodaadha yaa rabbi. Yaa tan heerumtu yoo jala jiraatte. Subhaanallahi naa rakkoodha doktor. Akkam. Dhaamsa kaa akka waliin agarreefu Eh? namni ifaa dhaamsa kaa akka waliin agarreefu Itoophiyaattu. Okay. Ifaa ibsitee ija keessa ilaaluurra ifaa dhaamsu yoo ifaa dhaamsite hin sodaattumii? Yaani ati iftiina namni akkami fuula keessa jira wallaala mee qullaa. Subhaanallah. Wallaahi rakkoodha yaa Rabbi. Badhee ilaalta irra. Rabbi kanaa qiyaamaa. Annan sodaadha wallaahi yoo Rabbi naa laaffise hin beeku garuu. Rabbi si haa laaffisu. Mee takka naa laali mee karaa keetii yoo jiraatte. Gara kiyyaan ammatti ta'eeruma geette wannoo jira. Mee tami. Asu Asuun eessa? Asuun Oromoo ka. Eessa jira? Koomentii jalatti sitti himanii. Koomantiin numa jetti mee hin beeku ani. Numa kofalan hin beeku ani. Maali eessa jira areenni lama? Areenni afuriyyuu malee. Ee kanaa fi kanaan beeka lama. Kana dakanallee miila lamaan jidduu. Miila lamaan areeda jira. Hin jiru laali mee. Ati ani waa takka nagarre kaa. Mee kan ilaali kootu kan ilaali kootu. Maal manni maal keessa maaliif koomantiin akkanaa? No deemi ilaali kootu dura areenni hin jiraaf hin jiru dakana surree keessa. Mee dooktar akkanuma natti hima akka isinii dooktar areenni ni jiraa? Kaameraa duratti hin ta'u kaa achi kaameraa irraa zoori kaameraa duraa ka'ii deemi surree akkana ofirraa qabi ilaali kootu rifeensi jiraaf hin jiru. Oromoon na waraabdi dooktar Gadaa. Eegaa kaameraa biraa deemi akka si waraabne Oromoon si waraabu maal tiktookii surree hin gubata yoo surree ofirraa baafte kaameraa duratti. Jaanii areedni bakka biraa jira jettee. Yaa uummanni koomantii maal jedha? Maal Eh? uummanni koomantii maal jedha sila? Dillee Maal jedhan? Gara kiyya. Wallaahi rakkoo. Maal ta'e? Rabbi jalaan. Maal jedhan? Nuti ni qabna jaanii bara. Aree. Shamarran moo? Mee shamarranii jaa. Maali areenni miila gidduu maal? Warra too bira jiru follow godhaa family. Ijoollee shamarranii nuu hin qabnaa takka dhabde siin jaa jiranii. Asuyyee yeree thank you. Ee areete tokko nutuu ni qabna kaanuma hin qabnee nuti. Wallaahi ajaa'iba bara. Maal jechuudha bati? Kanaan na dhibee bara. Amma uummata iyyuu giraa itti galee bara areeda dhabuun kee kun. Umriin tee meeqa sila? Umrii tiyya garuu an bilbilee gandan gaafannee hin beeku. Meeqa? Mee gandaan gaafadhaa fi ani amman beeku gaa garuu yoon tilmaame baa yoon tilmaame umriin tiyya 22 3 ni geessisa. Jaarsa umrii 23 taatee akkamitti areeda hin baafne dubaate? Areenni ni jira bar ni mul'anne malee kaameeraa la gurraacha narraa mul'atu anis gurraacha inninis gurraacha saniif hin mul'anne. Areeda jalaa baana jalaa. Ha jalaa kana moo? Kaan gadoo. Ka warri shamarranii ni qabna iyyuu kana moo? Eh. Maali hareenni akkasii badiin beeku ani dhugaa rabbii. Ati takka Mee shamarranii nan wajjin laala. kophaa. Eh? Mee boru laaleen sitti himaa fi inshallah gisee kophaa xiyyaa. Ati takka shamarranii wajjin kophaa bulteen beektu? Dhugaa rabbii takkaa Dooktor Aslii dhaladhee amma nagee warabbii dhalaa wajji buleen beeku rabbii na harka. Eshi guguddoo akka asuu tana fa'aa argitee beektaa daabboo jaraa ijaan. Bara inumaa warkeetuun beekuun jee wajjumaanuu ciisee rabbi na ragaa. Wallahi dhugaa bar mee natti nan jajinaa mee rabbi jala na baasi. Waa takka Yaa rabbi moo? jala na baasi. Wallahi waa takka takka.